Achuma harka fuunee hordoftoota seenaa piipaawu jechuun keessan shagaramu. Halaw na biraan baheedha. Tokkicha harna jidduudhaan mee maal jedha mucaan xiqqaa kun, mee mucaan xiqqaan kun maal akka jiru mee? Haaya gootiwoo, assalaamu alaikum hin jeen. Haaya mee durboo, waalaikum salaam maanaa hin jeen isiinis. Haaya achi boodoo nagootu malee. Hubatanis maal takka qofaa miti, waan biraatiin see. Haaya mee itti fufi. Ewa akkanatti dubbiin dubbii ajaa'ibaati, shambaa halluu qabinarra. Ewa. Kunoo kiyyaan isirra maal nyaatee as deemu mee isirraadha. Achuma keessaa fuudhee itti darbuu deema achi keessa kaata. Haa haa walaal. Okay. Kan Itoophiyaa jechuun san አገኘ ነኝ እኔ ነኝ። አንተ ነው። እሺ፣ ና ምን ፈልጎ ነው ከአማራ ክልል? ስራ ነው። ስራ ፈልጎ ነው። እሺ፣ አሁን ማለት ነው። Okay. Hordoftoota seenaa, dubbiin gaa dubbii ajaa'ibaati irraa kana qaaqamu. Itti gagatee badheessa rasaasa tumaa malee siin jedhu. Bashannana gaarii ajaa'ibaati mee ammas mee turan raachuun maal jaame? Raachuu baga gammadde, hin fuute jedhan garummaa tola. Soba soba, maal mucaa bareeddu tokko akkasitti hammattee suuraa kaateen jirtu eti. Soba, mee gara fuula duraatti immoo eenyu fuuchuudhaaf qophoofte jirta? Maakiin koo. Maakii fuutaa? Mucaan kun baay'ee tokko sitti bareeddeesi. Intal qashtii. Qashtii? Mucaa isaati garuu maakiin. Qashtii warra Harargee. Giiftii warra Oromoo. Ayi maakii, mucaa gowwaa kanatti heerumtaati. Gowwaa naan jette. Ee, gowwaa sanuu gowwaa ajal. Anayyuu miti maakiin. Dubadha ajaa'ib dubbii ajaa'ibaati mee waliin. Mee tokko mee gaaffii fi deebii waliif deebisanii akkam jee gaafata, akkamitti deebiti? Jiraataa magaalaa Adaamaati miti? Eeyyee. Gaaffii tokkon si gaafadha. Yeroo ammaa jecha ijoollee Adaamaa jedhan tokkotu jira. Iskirbaab wufinoo jechuun maal jechuudha mee? Gaafa. Shaashoo jidduun beekuudha. Rasaasa oduu takka takkaan tan utumaa tokko dhukaasaa gartee mi? Okay. Aye. Laal. Kiyyaan akka laal itti ibsine. Otoo nageenya das nu jedhe hin nageenye. Uuf! Iskirbaab! Indee fayyaa! Shut up your mouth. Allah. Ashama harka fuunee hordoftoota hundi seenaa bo'oo jettanii bohaartan jetti yaadara jidduudhaan akka nama taphateetti kan nama dhukkaasee dhaadhoo godheeti takka otoo hin ta'in otomaatii gara dheedna fakkaati. Baloo. Okay. Mee leencoo kun gartee Itoophiyaa maal jisiiruti? Mee kunumaa jaa. Dhala tokkoffaa, dhala dubrummaa qabdu hin fuudhin. Maal goona jette? Ciqiciqii isaa 24 maal sin jette beekta? An kabajaa tiyyaan sitti dhufe, an bar maarree miti, an kabajaa tiyya maarree. Lammaffaa. Tana mataas nyaatti beekamu. Ta lammaffaa, dhalaa diimtuu ofitti hin fuudhin. Waan ajaa'ibaati. Ciqiciqii mataas nyaatte gati fuute booda. Egaa ati na fuute booda nan gurraachome, natti hin tolle, bifa tiyya na nyaatte karaa maarree. Qabsi goote. بالله عليك. Sadaffaa, dhalaa mataa haalaan qabdu, rifeensa dheeraa ifitti hin fuudhin. Tunis egaa ati fuute si nyaate. Rifeensa fixadhee. Jireenyi gaa akka dursuwa jiraaree jireenyi qayyarama. Ogoo mataan kun irraa yaa'ee xiqqashe dhufe. Egaa ati na fuute faanaatti hin tolle, mataa kiyya nyaatti fixxe, rifeensi narra hin jiru, maarree na goote. Kana sadeen irraa fagaadhu. Dhalaa kana sadeen yoo jireenya nagaa jiraachuu barbaade. Mee baay'ee mita. Gabaabsii gabaabsii gabaabsiitii sammuu hin daaqoo godhee eebbisee lammee arrabsoodha hundi. Mee kam jaanii? Biyyi kun TikTokii fayyadamuu jalqabdeen daqiiqaa 7, daqiiqaa 10 dhaggeeffachuu diddeebbi. Maaliif? Dhaloonni sekondii 10, sekondii 30. Amma sammuu keessa gabaabsee gabaabsee maal godhe beektaati? Sammuun daaqqoo godhee lafa kaa'e. Indaanqoon jedhamu namaan akkasitti hin arrabsiin. Yeah, of course. Dhugaadha, akkasiin jedhamu nan balleesse. Hantuuta jedhadha walaashatti. Sammuu hantuutaa godhe. Ah! Okay. Bakka hantuutaa kanatti waan wayii yaadadhee isinitti mammaa. لا في ممنوع، لا في ممنوع، كل يوم كل يوم حبي حبي. زوجت مع after زوجت after baby children. لا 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 لا، حرام عليك والله وبالله حرام. لا في مشكلة يا حبيبي، كل زوجت كل يوم حبي كل يوم دبي جانا كل يوم حبي في دبي وطن dubbii maal dubbii gaafii nama gaafataniiti gartee gaafii gisan deebisee bifime hayyee jeen an gaafii na gaafatti gaafii kasi deebisee qarshii nyaatanii dhugumaanii si jaaladhe onneenii yaa maal jaalalaa dhiganiiti jaalatti gadi guutuu nyaata sana garuu akkam isheen gaabbaranaa taate jechuudha. Oguu deebi'uuf dafee dhufaa jechuudha. Dafee muramaami. Akkas taati. Dafteetti agartee laal. Inni dubartii fakkaatee kan goblaa nama goblaa qabu gartee akkas fakkaatee kan fakkaatee kan jira. Shaashoo hundi seenaati obboleessa keessan shaa qaa buu bamu. Wal hunda gadi laal. Maaliif? Dumeesha dhufe golola irraa kaasii gola irraa kaasiitii. Kasitti ciao wanti nuti hanga viidiyoo biraatti wanti nuti kanuma naaf fira kanaaf gammada naaf finiin gammachiisa subscribe share laa godhuudhaan nama bira dhaabbadhaan.